Rogeessummaa hanga raagaa. Dookumentarii gabaabaa muuxannoo siyaasaa fi raaga Jawaar Mohaammad siyaasa Itoophiyaa ilaalchisee kenne irratti xiyyeeffate. Jawaar Siraaj Mohaammad Mee 12 bara 1986 akka lakkoobsa Awurooppaatti abbaa isaa obbo Siraaj Mohaammadii fi haadha isaa Aadde Shamsii Tolaa irraa godina Arsii keessatti dhalate. Naannoon dhaloota Jawaar kun godina Harargee dhihaa fi godina Arsiin wal cinaa jira. Duraan dhumuu kattii waan hin dhaadhee fa'aa jechuun naannoo tiraadhe sanitti hin beekan ture. Amma hoggaa nu baddee ati hoggaa da'uuf deemu gara warra isiitti deemte naannoo Diimaa jedhamu naannoo magaalaa Jinnii jedhamutti hin dhaadhe. Kana dhaloonni guyyaa achitti hin dhaadhe anaa guyyaa 15 gara gadii gara gololchaatti na buusanii achirratti hin guddadde. So dhaloonni kiyya naannoo Arsii Bahaa gara daangaarrattii fi Harargee Lixaa daangaarrattii kan inni guddadhe. Garuu magaalaan lafti itti of baradhe lafti inni itti baradhes beekus magaalaan inni itti guddadhes Dhummuugaa dhuma yeroo hunda Dhummuugaa ni madda. Haa taatu haatti yemmuu hoggaan galuu Jinniitti akka inni manaatti yaafatatuun jechuudha. Jawaar dhaloota isaarraa kaasee erga of beekee walqixxummaaf falmisiisuun waan itti guddatedha. Ijoollummaa isaatti naannoo dhumatti dhalate sanatti ijoollee mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa qindeessuun gaafilee mirgaa garaagaraa akka gaafatan taasisaa akka ture barsiisonni sadarkaa tokkoffaatti isa barsiisanii fi namoonni itti dhiheenyaan beekan ni dubbatu. Mee waa'ee ijoollummaa isaa fi barnoota sadarkaa tokkoffaa Dhummuugatti yeroo barachaa ture sana jireenyi isaa maal akka fakkaatu barsiisonni isaa yeroo sanaa akkasumas maatii isaarraa waan jedhan dhageeffannee haa deebinu. Waa'ee Oromoo yoma duraatti dhiira yoma dura gaafuma daa'ima lafaa qabu nama ni jaalata hiyyeessa jaalata miskiina ani nan beeku. Egaa waa'ee dandeettii isaatiin wal qabate dhugumatti inni yoo sanii nullee nu ajaa'ibsiise maaliif dandeettiin inni qabu tokkoffaa kutaa shanis ta'ee ijoollee kutaa jaa wajjiniin waan dubbisne hundi hin galaafi nama taalentii cimaa qabu nama sammuu uumama isaatiin illee sammuu addaa qabu yookaan immoo barattoota yeroo ammaa kana dandeettii addaa qaban yeroo har'aarra taanee amma yoo laallu barattoota dandeettii addaa qaban san keessatti warra ramadamuu danda'u. Dandeettiin barumsa isaa immoo oorraa hundi barumsa hundayyuu qixxee danda'a. Jawaar Mohaammad ittiin sirbu garuu ni qopheessa gaafa ni qopheessa anaatu sagaleessa eega sagaleessine booda immoo maal jee sirba tokko qaba Jawaar sirba tokkichaa kana malee sirba waan akkaanaan fiigama kijaan beekutti maal jaa. Oromiyaa yaa biyya garbuun gaaddisaa yaa biyya garbuun gaaddisaa. Diinota ta'ee aanaatu biyyee nyaachisaa aanaatu biyyee nyaachisaa jette sirba kana nuti sirba gaafa ijoollee ta'e godhee garsiisee jirallee qindeessee uummata Oromoo daangaatti haabaa kibbatti bahaa seensatti. Masanuu sandaran nuyyuu isarraa waa hubachaa ture yoo san ofii keenya dura waa yeroo sanis yeroo sirnichi illee xiqqoo sosodaachisaa ture kan ijoolleen hagana Oromummaan galeef kasabummaan hagana galeef waan jedhu. Nuyyuu ijoolluma kanarraa egaa ijoolleen hagana cimanii waan jedhu yoo san Oromummaa irraa dubbata. Waa'ee Oromoo daran ol kaasee dubbata istiil qabsoon irra jiruu fi jijjiirama irra saba kana keessatti dhufeenis wal qabsiifnee olaalu waanuma duraan isa keessa jiru santu isarraa ka'e. Kanaaf Jawaar nama cimaadha nama Oromummaa qabu nama quuqama qabu nama immoo waan jedhe san illee jijjiiree bira ga'uu danda'u. Sabaanillee nama hin qoodu amma naannoo kan to'atte uummanni kiristaanni jira islaamni jira. Yoo sanis yoo ijoollee barsiisnus ijoolleen islaamii kiristaanii waliin baratu qoqqoodiin akkasii hin qabu. Waa'ee naannummaa waa'ee dhiphummaa maal jennee amma akkasitti ibsan tokko jira inni waan akkasii hin qabu. Ilma namaa akkuma ilma namaatitti kan kabaju. Maaliif asuma yoo barsiifnu illee amma barsiisaa saba adda addaatu keessa ture yoo sanillee akkasitti qoqqoodiin isa namaa hin qabu ilma namaa ilma namummaatiin kan kabaju. Waa'ee har'a irra jiru kana waa'ee qabsoo Oromummaa har'a irra gahe kana isa keessaa dubbataa ture. Naa dandeettii akkasii dandeettii addaa nama qabu. Dhugumattuu har'a taanee Jawaar kaleessan yoo isa madaallu. Bakki irra ga'ee fi bakka inni jiru kunis waan moosan ijoollummaa isaatiitti kennaa rabbiin isaaf kennaa minitti fakkaatana nama cimaa turelleedha.
gara mana barnoota sadarkaa tokkoffaa xumuraa fi jalqaba barnoota sadarkaa lammaffaa irrattis naannoo Adaamaa fi Asallaatti barattoota waliin barachaa turee fi dargaggoota naannoo sana turan gara qabsootti kakaasuun adda durummaan qabsoo Oromoo yeroo sana ture keessatti gahee isaa bahaa nama turedha. Keessattuu yeroo aangaa'onni OPDO gara mana barumsaa inni barachaa turetti walgahiidhaaf dhufan gaafilee adda addaa kaasuun mirgi uummata Oromoo akka kabajamu qabsoo godhamaa ture keessatti umurii xiqqaa sanaan gahee isaa bahaa ture. Hirmaannaan siyaasaa ijoollummaan mana barumsa sadarkaa tokkoffaatti eegale sun ol guddachaa dhufe sababa sochii isaa kanaan kaadiroota yookaan daballoota OPDO yeroo sanaan itti garrifamaa akka ture namoonni itti dhiheenyaan beekan ni dubbatu. Jawaar jireenya isaa yeroo sanaa akkanatti of duuba deebi'ee nu yaadachiisa. Gaafani mana barnootaa tures ijoollee gurmeessuu uummata kakaasuu naannoon keenya naannoo lolaa sana waan tureef keessattuu yeroo elementarii turre ijoollee gurmeessuudhaan buna mootummaa tokko ture buna mootummaa san gurree kuntaala 10 kan gurru taate 9 mootummaa galchiine 10 ofii fudhannee mana barnootaa sanitti kitaaba ittiin bituu wantoota mana barnootaa itti barbaachisan guutuu irratti ittiin deema turre ittiin hoogganan mana barnootaa galu kutaa 6 qabna turre. Dhibbuma nuti goone hanga 18 geessisuu dandeenye booda sochiin naannoon sunis garaannoo siyaasaa waan tureef bilchaataa hoggaa deemu kutaan dhubansiifne sunillee cufame anis mana barnootaa sanarraa ari'ame. Yeroo ijoollee ta'e amma hoggaan dhaquun ittiin hoggaa Harargee irraa kaanee deemnu yaadadde naannoo keenya san gara ganda qabalee 20 jira. Gandi ani miilaan hin dhaqin hin jiru yeroo san ganda hunda miilaan dhaqeetiin gurmeessan ture nan kakaasan ture. Gurbaa diimaa barataa sannaan jedhan yeroo sanii ganda keessan deeman ture walga'ee hoggaa nu yaamne namni baay'ee gala amma dheengadda hoggaan achi dhaqu qe'ee keenya hoggaan dhaqu waan ijoollummaa sanii yaadadhe uummata yaamnaa uummanni ganda gandaan sangaa tokko tokko nuu kenna ture mana barnoota akka fooyyessinuuf kanaaf ijoollummaan kiyya haala saniin ture erga guddadhe sanumaan xiqqoo gallisee addunyaa irratti ittiin deeme malee waan inni addunyaa irratti hojjadhe kanarra caalaa ijoollummaatti qeema keenyatti eegale. Hirmaannaan Jawaar qabsoo Oromoo keessatti qabaachaa ture yeroodhaa gara yerootti dabalaa dhufe. Bara 2003 akka lakkoofsa Awurooppaa carraa barumsaaf gara biyya alaa deemee barnoota isaa sadarkaa lammaffaaf gara Singapore yookaan United World College of South East Asiaatti imale. Qabxii gaarii qaban ture san booda wal dorgommiin tokko dhufe wal dorgommii iskoolarshippiiti. Barsiisan tokko ammallee dhaqee argeetiin ture abarraa jedhaniini daayireektaraa inni wal dorgommiin sun dhufnaan guutumanii naan jedhan biyya alaan deemu jedhan yeroo san gaa sabboonummaan beekta katti wal hojjette ibidda sirraa qaba narraa qabata. Asumatti hindu'a malee hin bo'uun jedhan ture garuu giddumaan harkuma isaatiin guutee ergee ji'a 1-2 booda deebiin dhufe mana barnoota 300 wal dorgomsanii san keessa ijoollee 25 fuudhanii 25 kana Finfinneetti yaamanii intarviiw godhanii intarviiw hoogganaa yaaman ammallee nuti deemu harkuma isaatiin mallaqa sanatti kennee naqabee makiinar na yaabbachiisee na erge haala saniin iskoolarshippii argadhee gara Singapoor deeme Singapoor. Erga barumsa sadarkaa lammaffaa xumuree boodas iskoolarshippiidhaan Singapoor irraa gara Ameerikaa dhufuun bara 2005 barumsa isaa digirii jalqabaa Stanford Yuunivarsiitiitti eegale. Barnoota isaa digirii tokkoffaa bara 2009 akka lakkoofsa Awurooppaatti Stanford Yuunivarsiitii irraa saayinsii siyaasaan digirii lammaffaa yookaan maastars digirii bara 2012 Kolombiyaa Yuunivarsiitii irraa eebbifame. Jawaar barataa cimaa waan tureef yuunivarsiitiileen addunyaa gurguddoon hedduu carraa barumsa bilisaa akka isaan biratti baratu taasisuuf yaalii gochaa turan. Yuunivarsiitiin Kolombiyaa carraa barnoota digirii sadaffaa yookaan PhDtis bilisaan kenneefii ture. Jawaar sababa qabsoo Oromoo kanaaf jecha barnoota digirii sadaffaa sana jalqabee itti fufuu garuu hin dandeenye.
Osoo barnoota digrii tokkoffaa fi lammaffaa baratu cinaan hanga danda'e hundaan qabsoo Oromoo utubuuf tooftaa adda addaa baasee bara 2006 waldaa dargaggoota Oromoo idil addunyaa dargaggoota Oromoo biyya Ameerikaa turan wajji ta'uun ijaare. Yeroon biyya kana dhufu Oromoon Ameerikaa hin jirti malee nama tokkollee paarsonaaliin beekuun ture nama tokko. Kanaaf Stanford hoggaan dhufe yuunivarsiitii hoggaan dhufe imeelii yeroo sana imeel distiribuushinii jira imeeliin namni Oromoo Kaaliforniyaa jirtan jedhee barreessinaan boomootiinii fi darajee daadhii tokko na qunnamanii isaan wajjiin ol barannee ji'a lama keessatti waa'ee waldaa dargaggoota Oromoo walitti hidhuu irratti hojii eegalle miilli sun Ameerikaas Minnesotaas na fide Torontoos bakka adda addaa deemne asitti waa'ee aktiivitii daasporaa achirraa hin eegale. Eeganas dhufeef sigaa intarneetiin babal'achaa hoggaa eegalummoo daran babal'achaa turre. Istaanfoorditti yeroo kiyya parsantii 30 barnoota irratti 70 waanuma qabsoota irratti barreessa irra caalaa jechuudha. Erga waldaan kun ijaarame kaasee dargaggoota biyya alaa kanatti dhalatanii guddatan haala qabsoomanni Oromoo biyya keessatti gochaa ture deeggaruu danda'an irratti muuxannoo mana barumsaa fi jireenya isaatiin argate walitti qindeessee leenjii adda addaa kennuu eegale. Dargaggoonni yeroo sana leenjii sana fudhatan hedduun hoggantoota waldaa dargaggoota adda addaa ta'uudhaan bara 2009 irraa kaasee dargaggoota Oromoo biyya keessa jiran wajji ta'uun tarsiimoo qabsoo adda addaa irratti leenjii hubannoo kennuun karaa adda addaatiin eegalame. Waa'een waldaa dargaggoo bu'uura biraa qaba. Bu'uura lamarraa ka'a. Tokkoffaa akkuma isin jedhe gumaan elementarii jiru barattoota gurmeessuu irratti sochoosuu irratti mormii gochuu irratti abaa'oo keessa waan hin ture kan qubee afaan Oromoo maal waraan abaa'oo jalatti hin baradde san booda mana barnootaa xiqqoo advaansiin ture jechuu ijoollee duran ture oolreedii wanga tokko advaansii hin godhe kanaaf ijoollee gurmeessuu irratti bilchiin siyaasas xiqqoo wayyaa ture maalif ijoollee daballoota jala waan hin tureef ijoollummarraa eegale kun immoo booda gara haayiskuulii hoggaan dhufus amma. Asallellee agar tokko dhokadheetin ture adaamatti garuu baay'een ijoollee gurmeessaa ture baay'een gurmeessaa ture tokko isaanii waan dargaggeessa gurmeessu barbaachisummaan isaa irra caalatti adaamaa fi asallaatti kan naafiif ta'e. Yeroo Singaapoor deemu immoo daayimeenshinii biraati kunis sadarkaa addunyaatti keessattuu dargaggoota aadaa adda addaa qaban walitti fidanii qabsoo irratti waa'ee nageenya irratti akkamitti akka hojjetamu. Dargaggoota biyya Siriilaankaa fakkeenyaaf kan warra taamilii fi sinaaliis walitti fidaan ture addunyaarra Yuroop deemee warra Yuroop keessatti yeroo sanatti amma teenshinii guddaa ture warra baqattootaatiif warra biyyaa jidduu isaan walitti fiduun akka leenjisu na ergu turanii Kaanadaan hin dhaqan ture so youth leadership hoggansa dargaggoota irratti exposure guddaan argadhe waan achii argadhe san Oromoo irratti fiduun barbaade garte. Kanaaf yeroo as dhufe akkuma as dhufeen jalqaba ji'a lama keessatti kan inni waa'ee kana push godhaa ture yoo yaadatte gara oogast keessan gara Ameerikaa dhufe Oktoobar keessatti xalayaa barreessee facaaseen gara dargaggoota jaarutitti yaadadhaa dameen adamoon arfaaseen hundi kontaaktuudha inni seenaan faan dhufanii leenjii duraa isaaniif kennine warra moona leenjise moo finnee leenjifne asitti yaadadha mana areeraa arfaaseetitti kan leenjii duraa dargaggootaaf kennine. Wanni gaarii goone hojii gaarii eegalle jechuudha. Reorrent gochuun barbaachisaa ture maaliif yeroo sanitti wanni hundi dhaaba siyaasa irratti waan hirkateef dhaabni siyaasaa hoggaa laamshaa hawaasa keenyas laamshessee ture. Kanaaf jaarmaalee hawaasaa siviik soosaayitii jalaa baasanii gurmeessuun barbaachisaa akka jedhu irraayi kan waa'een dargaggootaa sun kan dhufe tink amma Ameerikaa kaabaatti namni hedduun warra achi keessaa eebbifame jechuu bu'aa buusaa jiru. Maaliif individual fi collective leadership irratti kan hojjechaa turre individual capabilities dandeettii nama dhuunfatii fi dandeettii waloo irratti kan leenjii kennaa turre yeroo sanitti keessattuu akkaataa garaagarummaa itti manage godhamu irratti hojjechaa turre. Jawaar dargaggoota Oromoo qofa osoo hin taane warroota jibbiinsa Oromoon guutaman kanneen biyya alaa kana jiran dubbisuun qabsoo biyya keessatti yeroo sana sirna EPRDFTPLF irratti adeemsifamaa ture gama hundaan akka sochoosan gochuuf yaalii taasisaa ture.
yaaliin isaa gama sanaan godhe hin milkoofne. Keessattuu qophii televiziyoona Aljaziiraa qopheessu kan Egistriim jedhamuun beekamurratti dhiyaachuun gaafii hariyuu Oromoo First or Itoophiyaan First yookaan ati jalqaba Oromoodha moo Itoophiyaadha jedhuuf deebiin inni deebise warroota sirna nafxanyaa leellisaniif tasuma waan fudhatama qabu hin ture Jawaar gaafii sanaaf akkanatti deebii kennee ture. Now it's changing a little bit, but in the past, particularly during my grandfather and father's time, if you have an Oromo name, if you speak the Oromo language, you will be targeted, you will be identified as enemy, and you will be ridiculed socially, you will be politically targeted, persecuted, thrown to jail. Generally, to be an Oromo in Ethiopia is either you have to change your identity and claim to be somebody else, or remain marginalized, lose economic and political opportunities. Are you Oromo first or Ethiopian first? I am an Oromo first, because to me, Ethiopia, first Ethiopia is imposed on me. The second important point is that because we are forced to denounce our identity, we ended up reaffirming and reasserting our identity. That's how we explain it. Ani, dura Oromoda. Ittaansee Itoophiyaadha. Deebiin jedhu Jawaar irraa dhagahame. Sana booda Jawaar wajjin qabsootti makamanii sirna sana kuffisuuf yaaluu irra duula cimaa itti banani, maqaa adda addaa itti baasani. Isaaniif namni Itoophiyaa dhugaa kana eenyummaa isaa waakkatee ani Itoophiyaayii qofa jedhudha. Erga duulli sun itti banamee booda gara mana ofiitti deebi'uun dargaggoota qindeessaa ture wajji ta'uun duula Oromoo First jedhu eegale. Mee adeemsi duula Oromoo Firstii kun akkamitti akka eegalame Jawaar irraa dhageenyee haa deebinu. Taa galatooma. Baatii hagayyaa keessa ji'a saddeet dura hoggaa amaarri paaltookii fi isaatiin na ari'e isinitti hin dhiyeesse. Fardi ala bulullee galgala mooruma galaame hoggaa waraabessi ari'e. Isinis nan qaanyeessine. Onnee naa hin kennitaniiti. Nan dhoysinees woo hootu asirra dhokadhu si baafnaan jenne. Onnee itti naa daddabaltanii nagadhiiftan jechuu. An onnee san guuttadhee haraa seenee ammayyaasin waraabuun warri kun duubaa qindeeysuun magaalaa diidama deemnee kunoo tokkoffaa rabbiif galanni haa ga'u, lammata isiniif galanni haa ga'u, sadaffaa Starbucks galanni haa ga'u as geenyee jira. Gaafa nuti as dhufne waan shan biyya alaatitti dalaguun ni barbaachisaa, dalaguu feenaa. Dalayneet isin dagaleessifna jenneet waadaa isin galle. Wanni shanan san tokko dippiloomaasiidha. Halammataa advokeesii jechuunis haduraa haqa Oromoo dhugaa Oromoo mootummoota biyya alaatitti hubachiisuudhaaf hojiin hojjetamuu qaba. Halammataa roorroo uummata keenyarra ga'u uummata addunyaa beeksisuu barbaachisaadha. Sadaffaa. Hayyoonni Oromoodhaa beekumsa isaan maddisiisan san akka uummataaf ta'utti haqaarree bakkaan ga'u nu barbaachisa jennee ka afraffaa immoo leeccalloo as jiru sana qabsoorra oolchuu shanaffaa afaan horachuu qabna jennee shanan kana keessaa tokkoon isin eegalle jennee waadaa isin galle. Miidiyaa isin banna hoggaa jennee
hoji senu. Alagan, tuh, jadi satu kota walit tundu fanye. Jalan Kenya, wo romon fajate tak kanta tuj. Tak kanta ni re romon. Ayong lah tadi baik. Mal jenne gafas. Walit mu mufanne male garan adan muncin. Garan debi walit muncis walit muncis. Median mal laka gudda ada gafata. Mal laka gudda kana. Duraisi oromon kan. Oromon in kan itu jan. Numbekan. Jalan kenya sifin beku. Dini kenya numbeku. Dureisi akka duroma saatin hiyeisi akka hiyoma saatin galanu gudunfe waan hindan de amtu jansan arra akka duweisi nugo de jechu oromon murnota qabdija murna sagaltami sagali jira amma isin sakalan amma lafani sin dan oso jahan murni tokko oso nuduran dabbatin Jolen hundi ilalcha siyasa si mata kabatte asirra hirmachudan bakakan angau dan denye yechu Gudan jolen zabana kofo garra rafatte demu male humam fidduja Tekkan mo mangudan denye wal nyachu male humam dalai duja Wannin arragasi ni bau Gudang kayaknya kanin nubil bilai gorsa nung kanin. Kau baka jalla tetik aja lefama nung kanin. Kaka baka barban neti nufin deyatin to konjir oromo kaisa amalle gudada. Darga geisi yo jaus. Kovo olp. Wei yei fatet waran silei date. Hal kani guya dalege. Akai sinjur tangkana tiamma. Lensare sin olce yechu. Hindan daya muda, dan dengi mundan dengi re. Numbe kan ibar, nutil mantah desa beruti. Kasad of anani, haba shang kan nitef, uniformi wajin fir rabase, hada orani cina hirire falmati. Nutil marele mo kil tuti. Dal dalate durome araba wajjin jiraacho so dandahu sandi ise irroti irracha kaisa tisini fadwe nu il mansat muti il mawago gututi ka habashan qawe fi qabdura da barsite ingliz rat ayara fidde dimos for rasasa takatin la fabusa ture Nu ilman zadi ya cuda. Nu tundan denye. Nu tundan denye. Nu tundan denye. Iki nuka. Dan denye. Asin genye. Wad wan isan raku fanif sallafan balle isine. Talota hak anyate. Uga bota kenya nyate. Habuntane. Hanganan genye jechuda. Dula sana boda OMN March tok barakuma lamaf kud afur dalate akka ilalcha jawari fi hiriyota isa yero sana qabsoromo kesa wan hanqacha ture kesa tokko media ture sana boda median OMN dabate yero gababa kesatti qabso qero oromo gama addadango dama ture Gama hundan jabate sirna EPRDF TPLF hude kabe. Gafa midian kuni ebbifamu Hasan Jawar tasise kan yomu hin dagatam neture. Illensa oromia ke satti olantumman ilman habasha chabte jade Jawar. Magala da demne hunda ke satti wadata kesini galli.
waraan aan dhayinee wayyaanee sirraa kaasuu yoo dadhabnus taate ammatti olaantummaa ilmaan naftanyaadhaa gama miidiyaatiin sirratti uummata cabsuudhaaf halkan tokko rafnu jennee hin rafne har'arraa eegalee qilleensa oromiyaati irratti olaantummaan ilmaan alagaadhaa uummata keenyarra qabdu cabe. Qilleensa Oromiyaadhaa bilisoomsine. Bilisummaan tun turtee gara bilisummaa dachii Oromiyaatitti akka ceetu dirqamni keessan jechuudha. Hiree harkattan kanatti waan dalaynee haba qaalchinee asiin geenye kana bilisummaa xiqqoo qilleensa irratti uumne tana yoo bishaan obaaftanii biyyee jalatti hartanii kabdanii guddifattan bilisummaan qilleensaa tun dachiirra bu'uudhaaf fagoo hin taatu. Ammoo bishaan obaasuu diddanii biyyee jalaa hartanii ija itti babaaftanii maaltu naan ga'e jettanii qacalee xiqqoo tana yoo ka qaameessitan taate yoo ka goggoessitan taate gabrummaa diinni sinirran keenya rabbi sinirran keenya isiniitu ofirra deebisuu deema jechuudha. Akkuma OMN dhalateen qabsoon biyya keessatti adeemaa ture jabaataa dhufe keessattuu mormiin maastar pilaanii Finfinnee guutuu Oromiyaa keessatti dho'e gaafa mormiin ka'ee kaasee hanga jijjiiramni bara 2018tti dhufe bilxiginnaan butametti Jawaar biyya alaa kana taa'ee siyaasa biyyaa xiinxaluu qofa osoo hin taane hayyoota Oromoo bakka adda addaatti faffaca'anii turan walitti fiduun qabsoo adeemaa ture akka toora qabatee adeemu gochuu keessatti gahee leencaa taphate. Wantoota qabsoo Oromootti hudhaa ta'anii turan keessaa tokkoo fi inni xiyyeeffannoon baay'ee barbaachisu Oromoon bakka hundaa tokkummaan akka ka'uu hin dandeenye godhee qabee kan ture dhabamuu miidiyaa ture. Gama kanaan shoorri OMN qabsoo Oromoo gara fulduraa adeemsisuu keessatti taphate seenaan kan hin daganne fi bara baraan kan yaadatamudha. Jijjiirama siyaasaa bara 2018 dhiigaa fi lafee qeerroon dhufe hordofee gara biyyaa eega galee boodas taa'ee hin ilaalle gama hundaan waan danda'u hunda gochuun ce'umsi biyyattiin gara dimokiraasiitti gootu akka milkaa'u gochuuf gama hundaan carraaqqii taasise. Dhaabota Oromoo walitti fiduun mooraa qabsoo Oromoo tokkummoomsuuf yaalii hedduu taasise. Yaaliin inni taasisaa ture OPD'n akka hin milkoofne gochuuf shoora guddaa taphatte. Sanarra darbitee Jawaar siyaasa biyya sanaa keessaa baasuuf hogganaan OPD'o Abiy Ahmed Jawaar irratti yaalii ajjechaa taasise. Yaaliin ajjechaa Jawaar irratti taasise booda jijjiiramni siyaasa biyya sana keessatti adeemaa ture gara duubatti deebi'uu eegale. Yaalii ajjechaa sana booda Jawaar turtii BBC afaan Oromoo fi OMN wajji taasise irratti akkana jedhee ture. Kaleessa galgala gara walakkeessa halkanitti makiinonni poolisii federaalaa lama as balbala keenyarratti dhufanii ani gubbaa ciiseen ture dhufanii eegdota poolisii federaalaa as jiraniin meeshaa keessan qabaadhaa asii bahuu qabdan jedhamanii ijoolleen hirrifatte tokkoffaa halkan kanaan maaliif baana
lama famo wamba isa ya des nama isa negan jawar ana je cura oso ini tinimin bayar kan jere mani halkan sanin oso tinimin bayar kan jere sun bay isa ni ades kanaf jara aman wan dan nenya aja komander isa ni tit bilu lani komander cis aja jumasan cip se itime yero kana bay rifatani nebera bufarina kasani Commander Tichaf, Commander Dal nama itu, fani bilbilan ini nis, aja ini seria kata EFI, bahwa kekaban nafi me, ani challenging gule, tu kufal kan kalau timalif gula ma, lama fa, anat tu sohni mamin, malif gula ma, erukan, jiram ni kami yoga jiratu, thayat ini tu kumagara kan kita tu gajiratu, bilbilan me nafi ma, erukan ini utiga tuan sekiru tu mama, mal tu talan nani, arra. Kani tergamer kena pura tak menjenan muda me, ani yesa aja cuma hujir role rep makan ane bilbilan ni kasih nanti dan malay wanang kasih pun beko nanti buat tegar ane nyate, enyu saya menjenan nama Isaac jadam wakate naik me Isaac sen berbadai erga cundan dengnya, komisioner polisi pun bilbilan Isaac erga cundan dengnya, itu anak polis komisioner pun bilbilan. Ini adalah langkah ini. Nama itu bilbil cik sehingga apa deh? Nama itu bilbil esok ni mau aja ini seria kata. Fiji cuci tuk tuk rara gay. Malif tay jenne oso ega jero. Patrol dan polisi ni balata hum de balata lufu ega le. Yero kanat jual ni sahaja rada lah ni antara ni. Walau tibu ini lufu dan dah kanjir oso dah kiri store. Polisi pun fikir lufu ega le. Hum ni ada dah. Umur itu ada dalan orang yang suci agalan, jolle dan guru kutu dan dau, mungkin anggaru dan dahkan jero. Umat Facebook apa kahnya? Kebanyakan ni mara net, gara Facebook ini umat kahnya ti, udah penulisan dihasilnya. Oleh galat ti, one, tak imbek ni. Hari rogari, hujan gari, usah kamu, umur naik kumsal kan olakka, usah bakambusi, usah latih mengurung kun, malafak kata, syakii kesa galle, seni as koran nagonin. Humne gumsa kasuran manafi anarat halilla humno civilitin gegesulah fi ada mereka turida kan raginya karena fuan jalan murre amma jecha jero kuni yali jecha katurabi jolle nas turan sabonu mangga manif serawan bekanif ejanu esan kuratanin akapashali dekan arga jero kuni muan nama kane sufi wan hidupan warga disusutai dager. Ittiyanse jawar hoggansa media fi roge yummarra gara parti siyasatti makamuf murtessu sa labse. Filanno ittiyanu kesatti, anis jallan partili addadda kesa jurros, filanno san kesatti hirma chudan, dugan oromo. Diren siyasa biyatti dipacha dufe biyattin gara walitti buinsa fi lola walirra hinchinne ajjecha fi hida walitti fufa akkasumas partile siyasa biyatti kessa jiran kessattu karneen sirna federalizimi lallisan dirre siyasa kessa basuf yaalin motumma bilxiginnan yookan Abiy Ahmedin taasifamu egale. Kana kan ilale hayyun siyasa Jawar Muhammad waye fuldura biyya sana raga dadda kawu egale. Kesatu ajjecha qabsawa qaali artist Hacaalu Hundeessaa booda biyyattiin gama hundaan rakkoo cimaa kessa sente. Kesatu naannoon Oromiya gara dirree lolaatti hidhaa fi ajjechatti jijjirame. Sana booda xiqqoo osoo hin turre lolli Tigraay Jawaar waggaa tokko dursee raage eegale. Ajjecha Hacaalu fi lolli Tigraay dursee wantoonni hamtuun biyyattii mudachuuf akka deemanii fi wantoota san hambisuuf qaamonni adda addaa gadi ta'anii mari'achuu akka qaban Jawaar raaga isaa
lafakaya ture. Dimoni gurgudon inni rage tartiban rawachu egalan. Kanin kesa murasni ajjecha fi hidan qab soromo akadubatti hindebisne. Lolli Tigray akka ta'uuf deemu fi lolichi yoo ta'e immoo biyyattiis ta'e mummicha ministeeraaf waan gaarii qabate akka hin dhufne raaga isaa lafa kaa'e. Waa'ee hidha laga Abbayyaa irrattis Abiy sooshii Raashiyaa deemee biyyoota dhihaa keessattuu Ameerikaa fi Awurooppaa akkasumas dhaabbilee faayinaansii adda addaa akka dhimmicha keessa seenan affeerraa taasisuun akka sirrii hin taanee fi waan hamtuu akka qabatee dhufu raaga isaa lafa kaa'e. Bilxiginnaan kophaa akka biyya ceesisuu hin dandeenyee fi mariin waliigalaa hunda hammate adeemsifamuu akka qabu sana ta'uu baannaan ce'umsi gara dimokiraasiitti godhamu akka gufatuu fi kan kana fakkaatan irratti raaga ajaa'ibaa lafa kaa'e. Kana hunda dhagahuu didee namoota ajjeesuu hidhuu paartilee siyaasaa dirree siyaasaa keessaa baasuu namoota bebbeekamoo ajjeesuu kan itti fuufe sirni bilxiginnaa arra addunyaa irratti mootummaan kun wantoota gurguddoo armaan gadiitiin beekamuu eegale. Mootummaa yakka waraanaa raawwate mootummaa lammiilee jidduutti qoqqooddaa uumee biyyattii jigsuuf deemu mootummaa biyyattii beela hamaaf saaxile mootummaa akka addunyaatti karaa dippiloomaasiitiin fudhatama dhabee fi biyyattii gara qileetti oofaa jiru ta'uudhaan beekame. Jawaar namoota Oromoo gananii gara qe'ee hambaa deemanii orma gammachisuuf qofa irratti xiyyeeffatan ilaalchisee yeroo adda addaa irra deddeebisee dubbachaa ture. Namni mana ofii dhiisee alagaa jala fiigu dhumni isaa akka hin bareennee fi deeggarsa manaas kan alaas akka dhabu dubbachuun mana ofii irratti akka xiyyeeffatan ergaa armaan gadii dhaamaa ture. Garuu Oromoodhaaf waan takkaan dhaamuu barbaada. Amma mirkaana baay'ee jira. Garuu yoo ofii dura ofii ta'iiti hambaa ta'e dura ofii ta'e mana kee yoon jabeessin mana kee yoon qulqulleessin humna mana keetii yoon to'atin konsolideeti yoon godhin Itoophiyaafis hin taatu naannoofis hin taatu mana kee yoo to'atte sabni keessi wajjin yoo jiraate dantaa saba keetii yoo dursite humna cimaa yoo taate. Gariin jaalateetti makama. Gariin abdateetti makama. Kuun immoo sodaatee osoo hin jaalanneetti makama. Mana kee keessa nageenyi jiraachuu baannan saba kee kabajuu baannan saba kee dhagahuu baannan hayyootaa fi hoogganoota saba keetiitiin wal quba qabaachuu baannan ala qofa yoo kan laaltu taate arra yoo harka sii dhayanii boodoggaa kootii keessi argan si duuba waa dhabnaan sitti ka'an. Kanaaf gorsi muummicha ministeeraatiif illee Oromoo xiqqaa guddaa kennu maali? Waan gaariin hojjetamee jira waan gaarii hojjennee jira. Waan Oromoos jabeesse Itoophiyaas cunqursaa wayyaanee jalaa baasee naannoo sanitti hafuura nagayaa fide hojjennee jira. Itti fufinsi waan kanaa garuu Oromiyaa cimsuu irratti hunda'a. Itti fufinsi waan kana Oromoo cimsuu irratti hunda'a. Akkuma yeroo kaan jeetti humna yeroof maallaqa qabnurraa. Harki wayyabaa harki torbaatam saddeettam saba keenya irratti ba'uu qaba akka Oromootti uummata keenya cimsuu irratti ba'uu qaba. Kan itti aanu qabsootanaaf uummata kanaaf fira horachuu irratti fuulleffachuu barbaachisa. Nama keenya daganne uummata keenya daganne karaa irra dhufu irraanfanne qeerroo keenya irraanfanne orma gammachiisuu qofa irratti yoo kan fuulleffannu taate alagaa gaafa kolfaa jenna kana wal yaadachuun barbaachisaa natti fakkaata. Haa ta'u malee mootummaan kun waan Jawaarii fi hayyoonni Oromoo gorsaa turan diduun warra sirna nafxanyaa leellisaa turan jala deemuun biyyattii raafama siyaasaa keessaa ba'uu hin dandeenye
keessa seensise. Ajjecha artist Haacaaluu Hundeessaa fi hidhamuu hoggantoota ABO fi KFO booda dirreen siyaasaa dhiphachaa ture guututti cufamee filannoon sobaa bilxiginnaan ji'uma kana keessa adeemsifte biyyattii gara fulduratti ceesisoo osoo hin taane gara duubatti deebisuu cimseetti fuufe. Addunyaan filannoo bilxiginnaa fi gareen leellistoota sirna nafxanyaa qofti irratti dorgoman kana kufaa taasifte. Mootummichi yeroodhaa gara yerootti fudhatama addunyaa dhabaa deemuu irra darbee gochoota dhiittaa mirga dhala namaa raawwachaa jiruuf qoqqobbiin irra kaayamuun eegalame. Qoqqobbiin dinagdee fi uggura viizaa irra kaayame irra darbee addunyaan tarkaanfii biroo fudhachuudhaaf mootummaa Itoophiyaa irratti dhaaddachaa jirti. Hayyuun siyaasaa Jawaar Mohaammad wantoonni kunniin akka dhufan dursee raaguun Abiy Ahmed karaa dogongoraa deemaa ture sanarraa akka deebi'u gochuuf yaalii cimaa taasisaa ture. Hayyoonni Oromoo keessattuu hoggantoonni paartiilee siyaasa Oromoo lameenii KFO fi ABO Abiy adeemsa isaarraa akka sirraa'u irra deddeebiidhaan itti himanis Abiy Ahmed hunda isaanii dhagahuu didee irra darbee gara mana hidhaatti isaan guuruu eegale. Sana gochuun nugusummaa waggaa torbarraa kaasee haati koonaaf raagde jedhu mirkaneeffachuuf biyyattii gara qileetti oofuun cimsee itti fuufe. Walumaa galatti raagonni siyaasaa Jawaar waa'ee biyya sanaa kaa'ee takka takkaan raawwatan namoota akka Jawaar mul'ataa fi bilchina siyaasaa qaban hidhuun Abiy Ahmed rakkoo sana daran itti jabeessee iddoo duubatti deebi'uu hin dandeenye irra geesse. Mee sagantaa kana akkanatti haa xumurru. Erga ta'iinsi siyaasaa waggoota darban ta'an kun hundi raawwatan booda egereen Oromoo maal akka ta'uu danda'u kan jedhus Jawaar akka bareedatti lafa kaa'ee jira. Oromoo hidhuun, ajjeesuun, sodaachisuun gaafii Oromoo abboota keenyarraa kaasee darbaa dhufe duubatti deebisuu akka hin dandeenyee fi kana duras waan yaalamee dadhabame akka ta'e akka armaan gadiitti lafa kaa'e. Ammas wanni aan Oromootti dhahamuuf qabsoon tun boqonnaa biraa seenaa jirti. Boqonnaa xiinxala guddaa gaafatu, qorannoo guddaa gaafatu, aarsaa guddaas nu kafalchiisuu danda'a. Warra Oromoo duubatti deebisuu barbaaduuf wanni aan jechuu danda'u fixuu dandeetti Oromoo. Hidhuu dandeetta. Hoggana ajjeesuu dandeessa. Qabsoo Oromoo tarkaanfii lama deemtu san takka duuba deebisuu dandeetta. Hayila Sillaaseen gaafa Hayilamaaram Gammadaa fa'a ajjeesu, gaafa Taaddasaa fa'a biyyaa baasu, qabsoo Oromoo hiniintee kan san tarkaanfii lama deemte san takka duuba deebise. Takkitti garuu asii hiixee beeki. Darguun gaafa Taaddasaa fa'a ajjeesu, gaafa Hayilee Fidaa fa'a fixu, tarkaanfii takka ammallee nu deebise. Takka garuu jala kaa'annee beeki lama hin jettu. Mallasaan faan hoggana isaanii kennu nama tokko keessa hin dhagahe. Listii baafataniit gad dhufan. Hoggannoota Oromoo keessaa eenyu fa'a eliminate godhuu qabna kan jiru. Warri akka Mullees, warri akka Buruisoo, warri akka Nadii, warri akka Jamaar Roobalee, warri akka Ayyaana identify godhamaniit biiroo keessatti fa'a ajjeefamaa turan. Qabsoo Oromoo hin laamshessinaa jedhaniiti. No doubt qabsoon sun lama tarkaanfatte takkaaf duuba deebite takkitti garuu jaluma buufatte. Ammas lama tarkaanfannee jirra. Warri qabsoon Oromoo gara fuulduraa baafte qabsoo Oromoo ganee diina wajjin ta'e itti duulaa jira. Of duuba deebisuudhaan maal gochuu barbaadan? Sabboonummaa Oromoo busheessuu barbaadan keessaa fi alaan waraanan. This is very important. Alaa jigii baafatu, keessaas jigii baafatu, keessaa fi alaan waraanan.
It's not going to be easy. Garu tarkanfi ni takiti san odu banum debisan. Wanne ajaiba marseti. It's incredible seenan kabso romo kun. Daloni kama ufut walir hammata, walir hammata, walir cimaru. Oromo da firo amma tiro reflect ti gonu da. Yero akkamitti as genye kan jedu. Balale fanna mal imbarba critically en mal mistake yakame jenne lalla. Gara ful dura takkamitti demna en kan. Ana akka ifa kanatti na chilale arga. Amma boda this will be the last tarkan firu ma de amatu. Oromo fin dabartif. Refu leen jojje leejira. Feda sirna federalawa demokratawa ummanni Oromo enyumma saatiin boone guddifate seenaas fi dagaagfate. Qe'ee ofiit irratti qabeenyi Oromiyaa keessa kan lafa keessa ka bishaanirra yaa'u ka qilleensa dantaa ummata kanaatiif jiraattota biyya kanaatiif kan fayyadu akka ta'utti. Ummanni Oromoo qe'ee ofiit irratti warreen farra Oromoo ta'an warreen seenaa Oromootiif gatii hin kennine warra of jibbanii orma jala fiiganirraa bilisa of baase ilmaansaa naa ta'an jedhu ilmaansaa beekumsa qaban naatoo qaban aantummaa qaban dandeettii qaban jedhu filatee ittiin bula ittiin bula. I am sure of it beek. Kana jechuun mararaa filataa daawud filataa jawaar filataa dhaloota ammaa jechuu kiyyaa miti. Sooner or later enu alamara mo mambo kaje bofti tuni lafalinnan akasi kanaf bakka amma jirurra duban debinu namne kenya reflex godu den dawra gawa bakka ragenya sirit lallo ekawa gara fuldura kade emnu fun mo sirit of kupesu den dawra gawa toftan motum mana makabu mali sabbonu ma romo kana jibisi sura sabbonto toromo adamse dae chapse sodait debisu sura dulo balla goda jiran is okay irraanna bakato kon magenya armanje shubarbat ega notisi haasa tumura kana isin afferun qopii kenya kanuman tumura qopii kana kara teknikan qindesun kanna wajjin ture ogeessa kamera fi qindesa sur sagale amrulla tahiro kan qopese sinif dese anazak dube ture qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetwork biroo wajjin turtii gaarii akka qabaattan hawwaa sumatti xumurra. Nama Oromoo ganee dabartee fi nagarre ka salphate malee. Sodaattanii, sossobamtanii, doorsifamtanii akka miidiyaatti dhugaa Oromoon jallisinaa. Kijiba ormaa waliin tuulinaa. Dhugaa osoo agartanii ijaan cufatinaa. Dhugaa Oromoo gara cabxeen hayatu dubbadha. Oromoo irratti zulmiin hanni dhiibbaan godhamuun aran eegalle. Warra miidiyaati hin irraanfatinaa. Warri akka ayyuu Abubakar Muusaa dhugaa Oromoo waan dubbataniif miidiyaa xiqqootti waan dubbataniif fannifaman. Fannifamuun isaanii maqaan isaanii seenan akka isaan wajjin baru miidiyaa Habashaa keessa akka iyyaa ture baay'ee mi. Taarra maqaan yaadannu meeqa? Ayyuub Abubakarii fi Abubakar Muusaa garuu yaadan gootummaadhaan amanamummaadhaan dhugaa irratti ciccanii warreen wareegamaniif isaan wareegamaniif maqaan isaanii qabrii ol jirarra. Warri waa gaafsan garuu Hayila Sillaasee jala shururuke darbuu jala shururuke mallasaa jala shururuke arra ilmaan isaanii isan maqaa isaanii yaamamuu hin saalfatti. Wareegamni fedhe haa dhufu aarsan fedhe haa dhufu dhugaa Oromoo irraan jallatina. Dhugaa Oromoo irraan jallatina. Eebbisaa addunyaa dhugaa Oromoo waan dubbateef mucaa kichuu harkisanii ajjeesan asitti. Haga har'aa walli isaan hundi isaan dhaadata Oromoon hundi isaan dhaadata. Warra Hayila Sillaasee faarsaa oole dargii faarsaa oole lola isaatitti bubbee afuufaa ture warri mallasaa jala fiigee deema ture ol je'ee uummata laaluu hin danda'u warra. Kanaaf. Waan lubbuun jalaan baatu gubbaan malee amma dhibban jiraanu guddatu amma shantam. Kanaa jecha namni sodaatee
haga bere onya ne borcin ki yar karara cin guddatu ban wani rubun jiru, you know, so that tani uduban debina so that tani dudur majirti him vitamina bitam tanis homa homa wana mesinya tendra tenor de bolun jiru isin qofa mit war media hunda wonni angorsu dhugaa oromoo lafee qabsootaatiin as geessitana. Dhugaa oromoo seenaa miti bar kaasaa turre. Waan namoonni irratti hin qoosan kana bar seenaa miti. Waa'ee Taaddasaa, waa'ee Leemoo, waa'ee Baaroo haa dhiifnu seenaa suni. Waggaa sadii, waggaa afur, waggaa lamaan dabre kana keessatti nama keenya irratti waan ta'u. Dhuma irratti uummata oromootiif wanni an dabarsu. Tokkummaa oromoo kee tokkummaa kee cimsi. Wanni biraa hin dhaqqaba. Qawween osoo caalamnu, maallaqaan osoo caalamnu, dippiloomaasiin osoo caalamnu kan as geenye tokkummaa oromoo cimsineeti. Tokkummaa oromoo kana immoo lafatti finne. Ka'arraa Gowwaa fi Gantuun, Wallaggaa Afaarsii, Shawaa Afaarsii maaliif maali jettee nama kenna Islaama Kiristaana jettee walitti buusuudhaaf fiigdu kana aarsaa itti kafaleeti. Taaddasaa Birruu fa'aa faatu maaraga lafa kaayee dheeraa dhaqeeti. Bariisoo Waabee faatu amantiin hin qoodamnu jee shinnigatti wareegameeti. Lafatti miti jiru lafeen jaarree asiin geenye. Lafeen jaarree asiin geenye lafeen tokkummaa lafeen jaaramte sana akka mansalaalatti fayyadamneet salphina abbaa Isaayyaa fa'aa jalatti nu gatan turan san keessaa of baafneet har'a. Har'a kabajaa hanga tan argachuu dandeenye. Har'as tokkummaa keenya diiguu warri barbaadu bitamaan nu keessa jirus haa taatu. Gowwaan nu keessa jirus haa taatu. Diinnis haa taatu abbichaan Wallaggaaf Shawaa walitti naquu fiigu. Harargeef Arsii walitti naquu fiigu har'a. Abbichaan Gandummaa faarsuu fiigu. Qilleensa amantii afuufuuf deemu. Waan tokkoon shakkinaa of duuba isin deebisuu barbaada. Masalaala isin kortanii ol baatan san sadarkaa isin takka takkaan irraa baasaa akka jiru beekaa. Amma kufnaan immoo ol deebi'uun hin jiraatu. Kanaaf tokkummaa keessan cimsaa, dhugaa teessan gadi lakkisinaa, jaarmaalee keessan cimsaa, qophaa'aa laaftuu hin taatu amma itti aantu tun tadhumaati garuu. Hojii itti fufnaa isinis itti fufaa. Rogeessummaa hanga raagaa dookumentarii gabaabaa muuxannoo siyaasaa fi raaga Jawaar Mohaammed siyaasa Itoophiyaa ilaalchisee kenne irratti xiyyeeffate.